حبيبي أنت رحماني أنا إن تبت مناني وإن أذنبت رجاني وإن أدبر. Bakka hundaa damma qeqeeroowwanii bohokiise haqa falmannaanii Oromoo kutee orummaanii. Bakka hundaa damma qeqeeroowwanii bohokiise haqa falmannaanii Oromoo kutee orummaanii. Biyya bahuuf jecha yoggaa manaa baatu, biyya feerraa bahuun ba'aa ulfaatu. Osoo garaan diduu miilli biraa kaatu, yoggaa biraa deemee isiirraa fagaatu, yoggaa dhibba meeqaa duuba millatu, meeqa ijji isaanii mimmaayyaatu, boo'eef kukkutee ijji isaa waa taatu. Rarakkatan biyya jaalalaa hani dhangalaasan imimmaan isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Ifi dammayxee wal dammaysinaa fi kaate walis kakaafnaanii jabante waan deemu laallaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya fi jaallatuun seera uumamaa, biyyatti guddatee isiirraa soorama, bobbaheerra galee isii dharra deema, biyyeedhaan taphatee irra dardarooma, waanuma jabaateef namni biyyaa deema. Yoggaa biyyaa deemu irra hedduun nama rooba himimmaanii isaan irraa deema. Qaamaan fagaatullee qalbiin saasuma, halkan yoggaa rafuu biyya fi manaama, abjuun isaa hundi biyyatti abjooma, osoo isii yaaduu dardaree dullooma. Rarakkatan biyya jaalalaa dhangalaasan imimmaan isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Kana kunoo biyya jaallachuuniif godhuumi kuni uumamaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Hawaasni biyyattii biyya fi jaallataa, keenya immoo rakkatee isiirraa baqata, kaanni ajjeefamaa kaanidhaan gubata. Baqataan namaalleen kabajaa arkata, addunyaa yaadatee isaanii dirmata. Keenya yoo baqatees beelumaan dhumata, yoo bahar gesseenees qurxummiitu nyaata, yoo Yaman dhaqellee Abdul Qawwiif fita, Khaalii biyyaa dhaqee waan ta'u ni garta. Lakkaalmi namaa akkas garaa jabaata, ibiddaan shidamee meeqaatu gubata, ijaan laallee garraa waan isaa mudata, takka yaadeen beeku namni kasammaata. Rakkoorraa baqannaa rakkoon nu simata. Danqaramtee tanteenya dhagaanii roorroon cimte keessaa fi alaanii goda gahe dheefni hammaannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeeroowwanii bohokiise haqa falmannaanii Oromoo kutee gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeeroowwanii bohokiise haqa falmannaanii Oromoo kutee gabrummaanii. Waan keessa dabaree sabni Oromooni kallattiin miidhamne al kallattiin biyya irratti kan taane taanaani, wanni nurra deemu humnaa ol taanaani, biyya baqatanii dhiisan biyya isaanii lubbuu fi baafachuuf jiraatuuf jaanii kallattii afranii cabsanii yaanii. Taanii duurra deemuu filatanii osoo dhangala'uu imimmaan isaanii, haadhaa fi abbaa maatii isaanii dirretti dhiisanii dirqama taanaanii, waan ta'an dhabanii roorroon jabaannaanii, muddiin isaanii citte gabrummaanii ni deeysanii, fala barbaannaanii dheefni ga'e goda isaa geenyaanii walii keessaa fi alaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Meeqaan mana ba'ee achumaan hafee, meeqaa osoo deemuu karaa irratti hafe, haati immoo ni ijjisii ol hafe, ilmoo koo maal ta'e oduun isaa hafe, yoomiin gammada laata ilmoon koo naa dhufe, halkan isa yaaddii yoggaa namni rafe, dhiiroo yoomiin rafaa ija kan koo cufe, osoo isiin teessuu bariin itti dhufe, haati qeyroo imimmaan buufnaanii ol ka'anii Qeerroo qeerransaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yaa karaa bosoosoo maaliif hin dubbattu? Yaa karaa Jabuutii maaliif hin dubbattu? Waan diini Oromoo si keessatti taatu. Dubartii Oromoo sirra gudeedamtu. Lubbuun nama meeqaa si keessatti baatu? Meeqa kana laattiin foon isaanii nyaattu? Osoo du'aa nyaattu jiraa daddabartu. Tan kuttellee seenaa kuttuuni geedheessuun ifirraa loluuni yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Waan baar keessatti sabni keenya taate yaa bahar Jabuutii way silaa dubbatte yaa bahar bosoosoo silaa dubbatte. Waan lammiin Oromoo si keessatti taate hiraata qurxummiilaa kana si taate silaa namaa nyaataa isiitu nu nyaate. Sabni koo faca'ee dachii rabbii guute sabni koo faca'ee baar keessa guute hattaa qurxummiileen afaan keenya barte biyya teenyatti illee bineensi nu nyaate. Karaa yoggaa deemnus bineensi nu nyaate bahar yoggaa seennus bineensi nu nyaate biyya dheessuun furmaata dabnaanii qabsaa'uudha kaanee tokkummaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii boqochiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dammaqe qeerroowwanii boqochiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Waan baar keessatti lammiin teenya taatu ilmaan kakkajalee fuulli sii jiitu ilmaan laalteen quufinaatii isaaniitu baharin naqamtee lubbuun isaanii baatu osoo if dhaga'u kan qurxummiin nyaatu wayyaa lubbuu tana way waan isiin taatu lubbuu lammii teenyaa meeqa yoo dabartu akka qushaashaatti baharin naqamtu waan karaa Liibiyaatti lammiin teenya taatu takkaa ilmoon namaa akkas taateen beektu ni dhumanii hundinuu jimlaanii baar nyaate irra hedduu isaanii roorroon cimte daangaa dabarraanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Warri lubbuun baatee geeyyamanii himoonni ulfaataa waan qunnamanii Abdulqawwii taasimannaan isaanii himoonni ulfaataa waan isaan taane laastikaan shidanii nama rabbaysanii amanuun daddabee namni naaf himnaanii waa namatti hin tolu waa hunda himuuni meeqaatu dhabame godaane lubbuuni meeqaatu caccabee darbame jiruuni namni rabbiin buusee harka jarasanii waa isatti naftuu namummaa fayaanii yookaan qaamaan irruu yookaan sammuudhaanii biyya teenyaa nutti jallannaanii nu jallatte addunyaan guutuun yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Sa'a abbaan darbate dikheeni ni darbatti hambimmoo dhagaahanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Boofni abbaaniif mara jennaanii yaa lammiitoo kaa'ame hundaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Maal jee maalli isaa rakkoo isaanii hidhaa fi dararaatan biyya Yamanii yoo qayra kan dabran kaanitti dhufanii Yaman bira kunnaan Sucuudii seenanii askara wajjin amma qabsoon isaanii miilaan qaxxaamuran gara kaanii kaanii lafti isaa cirrachaa aduunsaa gubbaanii hedduun namaa dhumee beelaa fi reebuuni lafeen nama keenyaa guute dachii isaanii asiif achi guute reebki kaanii kaanii irra hedduun dhumee dheebuu fi beelaanii bakka iyyattuu rakkoon baay'anaanii nu marsiite gamaa gamanaanii jalaa dheeyse bahuu dadhabnaanii lafaa kaate qeeroon tokkummaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya teenya irrattuu kabajaa mulqabne Irratti sarbamne irraa godaanfamne maalirraa qomannaa biyya namaa dhayne wanni nu baasu yoo teenyee falmanne abbaa biyyummaadhaa yoo mirkaneeffanne biyya namaatittis gaafas kabajamne totokkomne gamtoomaan kaanaanii mirgahii fi abbaan falmannaanii eenyummaa fi kabachiifannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeeroowwanii bohoofise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeeroowwanii bohoofise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Baqni keenyatti fufaa karuma hundaanii namuu ofirraa yaa'ee karuma harkateeni gariin baay'ee kaan ammoo dhiyaanii taa'uun daddabame roorroon jabaannaanii biyya qaxxaamuree Suudaaniin baanaanii gariin Gibsi deemee gariin Liibiyaanii himuun ulfaataa waan jarri ta'anii waan qaban saamaman qullaan bifnaanii hattaa huccuu qaamaa hattaa kophee isaanii if duuba deebi'uuf karaan cufamnaani if duratti deemuuf rakkoon hammaannaani meeqaatu if kannee dhabe lubbuu isaanii biyya fiitii mirga fiidhamnaani ni rakkatta biyya taanii taanii qoffalmadhu falmiin irra aanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yaa cirracha Liibiyaa maaliif hin dubbattu? Yaa Saharaa Afrikaa maaliif hin dubbattu? Meeqa lafeen teenyaa si keessa ruuqamtu? Gubaan lafa keetii kan akkaan hammaatu. Wanni lubbuu qabu si keessa hin jiraatu. Hattaa nama dhiisee shimbirroon barartu. Uummanni keenya karroorroo baqatu. Osoo si keessa deemuu meeqa lubbuun baatu. Hattaa kopheen qabu wax miila kaayyatu. Gubaan lafa isii cinaa bahuun taatu. Waan dhugan hin qaban ammaasiis waan nyaatu. Meeqa ijoolleen teenya achi buutee taatu. Carraan keenya akkas mudannaanii ni boboche ilmaan haati isaanii achi buute isaanii dhabnaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii biyya fiitii mirga fiidhamnaanii ni rakkatta biyya taanii taanii qoffalmadhu falmiin irra aanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yaa biyya Liibiyaa waan lammii goote dhiisii ati miti ati maal na goote namni biyya beektuu namummaa hanqate eeysaa gaarii gartaa biyya namaa dhayte akka re'eetitti meeqaan tam qalamte ibiddaan shidamte gariin ni waadamte qaamaan qullifamte muqaffannifamte badii takka malee qixaaxa mudatte bakka iyyumaa roorroon jabaannaa fubaate hundi Oromoon walii gale keessaa fi alaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya fi jiraachuuf roorroon jabaannaan wabii jireenyaatiif sodaachisaa taanaan yoo biyyaa baqattee sollaan kee hammaannaan roorroon ala jirtu takeessa har'a caalaan carraa jireenyaatiif filannoon dhabamnaan harcaatiin lubbuudhaa bakka iyyuutti kufnaan ukkaamsaan jabaatee hafuurritti cinnaan walidhoohee kunoo volkaanoon bubuqqaase hunda maddee isaaniif garsiise gootummaa isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeeroowwanii bohoofise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeeroowwanii bohoofise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Fuulaan baqataadhaa tan kibba Oromiyaa karaa muyyaaleetiin biyyi firraayaa. Akkuma galaanaa namni dhangala'a hayyuun keessaa yaa'ee biyyi duwwaa ta'a. Afrikaa kibbaatiin qaxxaamuree ba'a. Rakkoon karaa kanaas kan kaan caalu ta'a. Baafatanii biyyi rakkifnaanii jiraachuudhaaf carraan dhabamnaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Yaa Afrikaa kibbaa yaa biyya gurraachaa. Ati sadii ture si gabroonfachaa si beeyna turuu kee mirga kee falmachaa Taaddasaa Birruu fi Mandeellaan mari'achaa dheengadda guyyaan isaa waan turre siin jechaa arra lammiin kiyyaa si dhufe baqachaa maaliif dabaltee fi ilaalaa gubbaan laalchaa takkaatu nagarree waan akkasii gochaa gommaa irratti hidhanii ibiddaan balbalchaa waan lammiin tootaatee himeen fixu jechaa gariin saamamanii waan turan hojjechaa dachii rabbii tanaa walgayaan salphachaa tana keessaa baan taanii wayya jecha biyya fiitii kabajaa dhabnaanii mirga qabdu isiirraa dhabnaanii si jallatti hundi addunyaanii falmachuudha xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Warri karaa kibbaa Oromoon baqataa waa meeqa harkanii waa meeqa mudata waan namaaf guutamu waa meeqa hanqata gariin kophee dhabee miilaan lafa kaataa waan qaama kaayyatu cuufii uffata gariin qoonqoo dhabee lubbuudhaan rakkata karaan isaan deeman hedduudha fagaata warri karaa sanii qubataaf jiraatan warra garaan dhagaa garaadha jabaata waasiif kannuun hafee taqabduu furata irra hedduu lafaa yoom namni jiraata caakkaa keessa deemtaa miilaan lafa kaata yoo namni siriisees bineensaa si nyaata biyya namaa azaaba jiruuni biyya teeti kabajaa dhabnaani ni xiqqaata tan namaa dhaynaani yaa Oromoo kutte gabrummaani biyya teeti kabaja harkannaani si guddisa hundi addunyaani yaa Oromoo kutte gabrummaani. Bakka hundaa damma qeqeeroowwanii mormukiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeeroowwanii mormukiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyya ifii qabu namayyuu jaallata yoggaan filaallee addunyaa akkaata namuu biyya fiitiif waan hojjetu hojjeta namuu biyya fiirraa waan harka turkata lammiin biyyaa ta'uuf kabaja harkata biyya ifii irratti misoomee guddata biyya namaa deemus kabaja harkata. Jee lammiin koo maqmaa kee dubbata akkaanan hin nyaanne jangaada marqita akkaanan hin dhiifne dhadhaadhatti goota hin jaalladhu jechuuf biyya biyya gootaan hin jaalladha jechuuf okkee toona'uuta. Wanni nu baasunaaf gale dubbiin tokkummaadhaan lafaa ol ka'uun baadiyyaa walitti dirmachuun waan nu dhiba buqqaasu hundeen yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka nuti jirru takkaa if hin garree ija nu qabaniin nutti qalanarre miil jedhee nu godhan ol baan gararre nu dukkaneessanii akka ifan garree kutaa fi amantiin addaan nu hire waan nu keessa jirru addunyaan nu hin barre nu lakkaawan jarri akka waan hin jirre likkinnaas gabbaallan jechuuf waan agarre dhaadatee dhaadatee hedduu daangaa taree takkaa tuffii akkasii addunyaan hin barre tuffatamaan tokkummaan kaanaani humna takkaan hundi falmannaani caccabsanga kunoo tuffiisaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeeroowwanii mormukiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeeroowwanii mormukiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Ol hiixannee hiixannee akkamu mul'annu hanga hundi keenya mormaa jajallannu waynuma hiixannaa takkaa waa mul'annu niisnuma lallabna hanga fannaafannu rakkoo nu dhaabbateef yoo nuti waywaannu zimbaluu xabbiquu taaggasuu xabbayne xabbayne ammam yoo zim jennu takkaa rakkoo teenya furmaatan harkannu hangam yoo waywaannu hangam yoo iyyinu nama lakkaawamne takkaatu laalamnu Nu jalaan kaafamu yoo nu bilbilannu bilaakliisti jirraa isaan dhagayamnu iyyinuu iyyinuu lallabnu lallabnu saayilantirra godhan inuun dhagayamnu haanuuf ga'uu lallabne iyyooni harraafuunu mobaayila isaanii haa tokkoomnu nu hundi qeerooni yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Humni silaa biyya bu'aa guddaa taatu biyya nama adeemee namni itti taphatu kan Keeniyaa dhaqee hireessaa eeggatu kan biyya Masriitti hireessaa eeggatu hireenuma eegan guyyaan isaa fagaatu rabbiin dandayaadha isaaniif haa guutu gariin digirii fuudhee dhabee waan hojjetu hireen isaan godhee ifirraa baqatu gariin jaartii fuudhee wajjin hin rakkatu gariin ilmaan guuree wajjin hin baqatu meeqa wanni hin taane isaan irratti haatu wanni nama dhibu afaaniin dubbatuun rabbummaan geenuun jennaani nurraa guuta rakkoo taanii taanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Ibiddi silaa waa bishaan immoo hatu distiitu taasisee akka inni gubatu. Mee maaluma distii wanni inni arkatu eega mataa isaatii wajjumaan gubatu yaa distii yaa distii maaliif jidduun baatu siifi bishaan maaliif gama tokkon taatu ibiddi lamaanii sillachuu nyaatu kopha kophaadhattu isiniif hin baatu isin leenca lamaa kanan tuunni nyaatu kha'i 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 dammaynaani isin danda'u kafeete dhufnaani tokko taate wajjin qabsoonaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Akka silaa namaa ardii irra waan jirru akka sharrii namni nu yaade waan jirru ardii rabbiitirraa bakki hin jirre hin jirru jarri nu balleessuuf gonni naan hin jiru takka akka biyya teenyaa manneedhaan jiru lammii teenya qofa kan guutee jiru malee lammiin biraa tokko keessa hin jiru hayyoota mirga fi gaafatu dararu kha'i kha'i nuuf geedhaanii mee falmadhu xiqqaa fi guddaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dambage qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa dambage qeerroowwanii bobokkise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Qeerroon lafaa kanaan eessa kute jabaan lammii tookkisee siitu biyya qaba. Sirraa hafe wiliyatii nyaachuun hamba cimii ifirraa kaasee warra mataa dubba irratti bookkisee lallabimee gubba. Khayimee yaayyoo khayimee yaabba qeerroo cinaa jennaan karaan keenya labba. Humna teenya garraan diinni ni gaggaba. Yoom gaggabuu qofaa lubbuu ofirraa dhaba. Nu ol kaanaan cimne tokkummaani harka kanne xiqqaa fi guddaani yaa Oromoo kutte gabrummaani. Nama wal qabuutu jiruu saameessa. Humna isaa cimsatee mirga isaa gaggeessa namni baruu feetan ilaalaa kanniisa tokkummaa cimsatee nabii isaa deemeessa hundi qindoominaan hojii isaa gaggeessa. Kan gaagura eegaa balaarraa ittisa kan daraaraa guuraa kan deema deemeessa kan bishaan waraabaa gariin killee buusa ifumaaf bulchaa ifumaaf murteessa. Tokkummaadhaan hojii hojjannaan bulchina nuti sakkasaani yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Barnoonni diin keenya wanni inni nuuf laatu akka namni hundi biyya fi jaallatu biyya fi jaallatu diinuma laalamtu malee dabaafamtee addatti laalamtu meesii faadeessuu warra gaanaa taatu seeraa nabiyyiirraa waan seenaan dubbatu hadiisa qulqulluu waan kitaabni dubbatu. Jaalala nabiyyiin biyya fi jaallatu gaafa mushrikoonni makkaa isaan baaftu laalee arkee seenaan dubbannaani biyya isaatiif jaalala isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Qureeshiin nabiyyi baasan Makkarraa osoo inni jaallatu jaalala lubbuurraa firraa deemee ba'ee ol ba'ee gaararraa. Qalbiin isaan cabee mimmaa mammaraa halaala dhaabbatee daawwata gaararraa yaa Makkaatoo jee dubbifataa jira. Itti dhadhaammataa dubbata hiraara akka waan dhageessu itti haasaa jira. Miilli yoo deemellee garaan didaa jira. Qalbiin isaanii cabte jaalalaanii biyya isaarraa roorroon hariinaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Mee haasiif himuu waa inni asaase Abdallah ibnu Abbaas irraa nuuf odeeyse jaanna biyyiin gaafa jarri baase gaararra dhaabbatee waan inni asaase yaa biyya too Makkaa maaltu si bareechise qalbii too keessatti si na jaallachiise maaltu si miidheyse maaltu si urgeeyse osoon si jaalladhu hormi koo na baase malee waan jiraadhu waan silaa si dhiise. Qalbiin isaanii cabte jaalalaanii biyya isaarraa roorroon hariinaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeerroowwanii mookiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeerroowwanii mookiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Makkarraa bahuun itti jabaannaanii isii dhiisee deemuuf qalbiin isaa cabnaanii lubbuun isaanii akkaan rakkannaanii dhaabbatee daawwataa waan godhu dhabnaanii ija isaanii guutee bishaan mimmaanii rabbiin irraanee dubbise isaanii. إن الذي فرض عليك القرآن لرادك إلى معاد inni sitti buusee siif kanne quraanaa ganaa si deebisaa gara biyya tanaa rabbiin irraa garraan qalbii isaa cabinaa isaan jajjabeessee nurraa rifatinaa abshirii yaadinaa isiniif tumsina gammachiisee haaliqni isaanii jajjabeesse amilee isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Ohoo. Lakkaan nabiyyiin biyya akkas jaallatu inni rabbiin guddaan alamaaf ergatu namuunuuf galeera waan biyyi fi taatu biyya fi jaallatuun if goggodhuun taatu namni hangam deeme biyyarraa fagaatu zamanni dheeratee hanga fedhe taatu footoon biyya teetii qalbiirraa sin baatu. Mukkeen laggeen sii bu'aa bahii taatu gosa nyaataatii fi gosa taphaa taatu waa yoggaa yaadattu qalbii nama nyaatu jiruun biyya namaa hanga feete taatu hangam sitti toltee samiirra yoo baatu hanga biyya fi namatti mi'ooytu biyya fiitiin namni namummaanii si dhabnaan dhufe salphatuun yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Nabiyyiin deemanii Madiinaa yoo gahu biyyi isaan simachuuf karaa irratti bahu isaan keessummeessuuf manarraa gabbahu. Har'a bultiin isaanii na bira haa ta'u je'ee wal dorgomaa biyyitti gayyaa'u simate Madiinaa waan fedhallee ta'u garuu biyyi namaa biyya namaan ta'u keessummate jarri balaan irra ga'u qilleensi Madiinaa isaaniif hin ta'u. Dhukkubsatan biyya jaalalaanii ciciisanii irra hedduun isaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeerroowwanii mookiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Bakka hundaa damma qeqeerroowwanii mookiise akka falmannaanii yaa Oromoo kutte gabrummaanii. Biyyattiin Madiinaa obaadha baay'ataa halkanii fi guyyaa ciisa nama kutaa jarri dhukkubsatee laydamee rakkata busaan isaan fittee ciciisee hollataa Abaa Bakri Siddiiq Bilaal fa'aan rakkata jarri dhukkubsatee aduu karkarfata kaan achitti qufee kaan ni gangalataa. Urkaan irraa yaa'u dachii rabbii guutaa, nama guba qaamne laydaan saammaata. Meenaa dhaggeeffadhu, waan garaa si nyaata. Jarri yoo bayfatu biyya fi yaadata. Walaloo baasanii biyya fi faarfata. Kaanachi lallaba, kaanachi dubbata. Waan biyyi isaa qabdu hattaa mukaa cita. Biyya fiitti namni namummaan si dhabnan dhufee rakkatuun, yaa Oromoo kutte gabrummaani. Biyya fiitti namni namummaan si dhabnan dhufee rakkatuun, yaa Oromoo kutte gabrummaani. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bookite akka falmannaani, yaa Oromoo kutte gabrummaani. Bakka hundaa dammaqe qeerrooni bookite akka falmannaani, yaa Oromoo.